Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hundi keessanuu Eid Mubaarak, kullu aamin wa antum bi khair isinin jechaadha. Warahmatullahi wabarakatuhu. Eid al-Mubarak, baga ittiin isin gahe. Ayyaana Eid al-Fitrii kanaan baga ittiin isin gaheen jaa. Anilleen maqaan kiyyallee Magarsaa Abdulaayin jedhama. Iddoon dhaloota kiyyaa Gaara Mul'ataati, Gaara Mul'atarraa aanaa Baddannooti. Alhamdulillah, ameen, baguma waliin geenye, baga atilleen baga ittiin si gahe. Maqaan kiyya Mahammadii naan jedhanii, Mahammad Abdallaati. Anilleen iddoon kiyyalleen aanaa Baddannoodha. Harargee Bahaa, aanaa Baddannoo, Tortora Guddaa. Hayyee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo addunyaa irratti argamtan, nageenyi koo kan kabajaaf kan jaalaa bakka jirtan isin haga'u. An maqaan kiyya Faaris Abbaanee jedhama. Ammaaf kan jiraadhu Saudi Arabiyaatti. नमस्कार भाइयों, इधर कोरोना मुश्किल बहुत ज़्यादा है। इधर का कोरोना इतना ज़्यादा हो गया, अभी सऊदी अरब पूरा 24 घंटे के लिए बंद है अभी इधर। Mana nam 95 keessaa bahee jira jechuudha. Mana tokko keessaa nam 95 bahee, isaan 95nuu akkasuma wajjin dhukkuba akka qaban jechuudha irratti mul'atee jechuudha. Koronaa vaayirasiin irratti argame warra jiru jira jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Fayyaa keessanii? Baga jiraattanii, baga ittiin isin gahe isiniin jenna, isiniin jechuu barbaade. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Hundi keessanuu Eid Mubaarak, kullu aamin wa antum bi khair isinin jechaadha. Har'aan tana ijoollee teenya biyya Saudi Arabiyaa keessa jiran akkaataa ittiin Iida dabarsanii fi akkaataa gartee itti namni keenya Iida dabarsaa jiru isin daawwachiisuudhaaf har'aan tana hidhannee kaa'ee jira kaameraa keenya qulqulleeffannee jechuudha. Biiftuu Show Oromiyaa irraayi. Biiftuu Show Oromiyaan YouTube chaanaalii ammaan tana guddachuu jirtudha, guruuppiidha. Dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti akkasumas dhimma haala yeroo fi addunyaa irratti kan hojjetu waggaa ta'u, ammaan tana garuu Iida Alfaxir kan waggaa 1441ffaa sababeeffachuudhaan ijoollee teenya biyya Saudi Arabiyaa keessa jirtu akkaataa isaan itti Iida dabarsu jiran, akkaataa isaan itti soomana dabarsanii fi kanneen kana fakkaatan isin daawwachiifna. Keessaa waggaa COVID-19, keessaa dhibee koronaa kan yeroo ammaan tana kan addunyaa shoora keessaa jiru wal qabatee, akkamitti namni keenya ayyaana Idal Faxir dabarsaa jira, akkamitti immoo Ramadaana isa dabarsine kana akkamitti soomane waan jedhu kan isin daawwachiifnu tahaa. Kabajaan akkan hordoftan kabajaan isin gaafanna. Biiftuu Show Oromiyaa subscribe, like fi share akka nu gootanis kabajaan isin gaafanna. Hordoftoota keenya, qophiilee gurguddoo jajjaboo meeqaatu asirratti dabarfama. Qophiilee kanneen keessa viidiyoolee diraamaa gaggabaaboo adda addaa, dhimma Oromoo fi Oromiyaa, sochiilee adda addaa, haala biyya keessaaf biyya alaa, haala siyaasa biyya teenyaatillee xiqqoo xiqqoo tuqaa jechuudha. Kanaafuu isin kan isinirraa eegamu subscribe, like fi share qofa godhuudha jechuudha. Ilmaan Oromoodhaa kanneen biyya Saudi Arabiyaa keessa gara baadiyyaa keessa jiraatan, arra baadiyyatti waan argamu jechuudha. Isin daawwachiifnaa. Yoo Rabbi je'ee magaalaas dheenee magaalattis akkamitti akka jiraachuu jiran waan isin daawwachiifnuuf, isinis kabajaan akkan hordoftan kabajaan isin gaafanna. Akkasumatti illee subscribe, like, share hin dagatinaadha. Maaliif jennaan, numaa wal guddisa waan ta'eef, akkamitti dhimma keenya akkamitti baruu feena, dhimma keenya akkamitti ol gartee awwaallii jala baafnee gubbatti ol baafnee akkamitti akka mul'annu, akkamitti akka cunqursaa jalaa baanu waan itti hojjennuuf, isinis subscribe godhuudhaan akka viidiyoo nuti galachuuf isin bira geessu kabajaan isin gaafanna. Amma kallattumaan gara viidiyichaatti dabarra. Alhamdulillah, ameen, baguma waliin geenye, baga atilleen baga ittiin si gahe. Eshi, amma kan si gaafachuu barbaadu, soomana kana akkamitti soomantee, akkamitti immoo arraan tana iida ayyaana dabarsu jirtu, ayyaana Iid Alfaxir? Wallahi dur dursee alhamdulillahi rabbil alamin, waggaa gahuun waa hunda caala. Erga. Alhamdulillahi, ka waggaan nu ga'e galanis haa ga'u, garuu immoo soommanni alanaa kun waa hedduu irraa nama barsiisaa, waa hedduullee nama ajaa'ibsiisa. Maaliif jennaan, duraan ji'a soommanaa kana dura durtuu ayyaana ganis ji'a soommanaa wal bira dhanneeti gammachuu soommana galgala kana gaa waliin faxaramee maal jedhama. Amma immoo dalagaan illee biyya alaa kana keessa waan jedhamuuf dalagaan illee babbaddee jirti. Zaban ammaa kana namni bakka wal bira dhaquun dhorkaadha. Kaa eegasii immoo yoo halaala kan hin taane warri istiraadha istiraarraa waan citanii jiraniif amla yaasanii jiranii. Istaraa dhufuun hin danda'amu, bakka tokko sochiin godhamuun hin danda'amu. Wal jala waan gagadhiisanii jiranuu fi hojiinis waan dhaabbattee jirtuu fi bakka tokko yookaan sadii fi yookaan afuriin akkasitti wal daddaamee waan jiraatamaa jiru. Sanuu immoo dhokannaa arabaatiin hogguu yoo arabni dhufte walirraa fagaatama waan walitti hin dhufamneef jecha dhokatanii jiraachuudhaan waan akkasii xiqqoo. Alhamdulillah, garuu galanni Rabbiin badini ka fedhellee akkuma fedhetti inni nurraa kaasu jecha. Soomana kana akkasuma baane, ayyaana kana immoo ayyaanni bara kana ka duraaniirraan. Faallaadha. Faallaa dhuga. Maaliif yoo baadiyyaa jiraattes yoo magaalaa jiraattes ka baadiyyaa jiru akka waan magaalaa jiruti iidiin duraanii. Dhuga. Haalanaa kun immoo sanirraa adda. Akkamitti adda ta'e yoo jette, duraan bakka baadiyyaa irraa kaatee magaalaatti itteeti akka nama duraan magaalaa keessatti dalagaa yerootti ayyaana iidaa gammachuudhaan saahiba keetiin wal argitee akkasitti baafte. Wal bira dhaqamee, wajjin salaatamee, wajjin nyaatamee, Iid Mubaarak waliin jedhamee, bagatti geesse warra baranaa warra bareedduu waliin jedhamee akkasitti dabarfamuu ture. Akkasitti dabarfamuu ture. Inni alanaa kun ammoo akkasii miti jechuudha. Inni alanaa kun immoo sanarraa faallaadha. Sababii dhukkuba koronaa vaayirasii kanaan wal qabatee salaata iidaallee bakkuma jirrutti ba'oo nama lamaan wal bira jiraannee akkasumas salaannee bakkuma gurfaa keenya duraanii leequu jiru sana akkuma itti abbaa beekaa akkuma amma argaa jirtan kana baadiyyaa keessa jiraannaa jechuudha nuti amma baadiyyaa jiraanna. Baadiyyuma keenya keessattuu osoo wal bira hin naqin, osoo dhannee waliin salaamin, otoo baga ittiin si ga'ee waliin hin jedhin, silkii bichaadhaan wal eebbifnee, ka duraan qaamaan wal arginee gammachuudhaan wal simannee waan qabnu walirratti bitannee wal baanee wal eebbifnu san dhiibnee amma har'a jechuudha ayyaana waggaasa bara kanaa silkumaan wal eebbifnee nama lama sadiin akka wal bukkee dalagamu akkasitti ayyaana kana baafne. Maaliifuu waggaa ga'uun alhamdulillaahi gara sanaan immoo gadda nutti dhaga'ama. Dhukkuba dhufe kanarree Rabbiin nurraa fuudhu. Rabbiin danda'aadha, akkuma dhukkuba kana buuse dawaalee duuka nuuf buusu jenna. Rabbiin cinqii kana keessaallee nu haa baasu. Maaliif jennaan cinqii ammaa uummanni, keessattuu uummanni Oromoodha. Warreen biyya Suudi Arabiyaa keessa jiraatan baay'ee rakkachaa jiran zaman ammaa kana dalagaan baddee jirti. Rakkoo hamaa keessa ga'anii jiran. Maaliif asii amma yoo illee si qabanii mana hidhaa si darbanii achi si dhiisan malee irra hedduun namoonni. Hogguu mana hidhaa si geessanis, mootummaa yoo si qabdellee, yoo fakkeenyaaf mootummatti jettellee, mootummaan si qabdee manuma hidhaa si geessiti, achumatti si qallabuudha malee karaa biyyaatii si buusuun hin jiru, gasi lakkisuunis hin jiru, furmaata harkatu jechuudha. Maramtee bultii 14 kophaa teessee eegasii akkuma mana hidhaa kan duraanitti waliin naqamaa jechuudha. Namnummaan nagayaa kun lafaa qabameetuma walumaan naqama malee mootummatti harka kennuun hedduu takka sodaachisee jira. Akkasuma immoo as taa'uunis hedduu takka sodaachisee jira. Maaliif jennaan sochiin tokko hin jiru, arabni si biran dhufu, yoo dhufe immoo achi sirra dhaabbatee waan jiru jee ka'ee kutaa. Akkasuma namni hedduun dalagaa irraa bahee haala kanaan bakka takkatti nama diidanfaa bakkatti waliin qabamu jira jechuudha. Keessaa yeroo ammaa tana yeroo koronaan jiru kanatti namni diidanfaan kurfaa tokko yookaan mana tokko keessatti walitti qabame. Maaliif jennaan gaazexaa qomo tokko walirraa lagachuun hin jiru, wal fageessuun hin jiru. Maaliif jennaan yoo laganne inni kunis rakkata waan ta'eef akka rakkanne barbaanna. Kanaaf gaa uummanni keenyas akkuma agartan kanatti gara diipiloomaasiitiin gara mootummaatti iyyachuutiin ijoollee keenya biyya sana keessa jiran kanaaf xiqqishoo akka fala itti nu yaaddan agartee namni waan danda'uun yoo sagalee nu taatan hedduu takka nu gargaara. Kanaaf guddaa galatomii, Ibsaa Abbaa Raayyaa. Hayyee, maqaa keetii, maqaa kee himadhuutii uummata keenya wal barii, sagalee ol fuudhii akkasitti akka gartee rakkina keenya kana uummanni keenya akka nu arkutti maqaa keetii wal bariin. Maqaan kiyya Mahammadii Naan Mahammad Abdallaati. Anilleen iddoon kiyyalleen aanaa Baddannoodha. Harargee Bahaa aanaa Baddannoo Tortora Guddaa. Hayyee. Kana ta'ee immoo Suudii hoggaan dura qe'eedhaa bahu waan laaftu na fakkaata. Akkan itti baheetiin maallaqa akka gaariitti ulee amma deebi'ee dhiiroo rakkina kana keessa waan wayyaa fooyya'ina wayyaa fida jeetiin deeme. Jeetiin deeme jea maatii dhiisee deeme. Maatii kiyya facaasee keessaa deeme. Ammoo as hoggaan dhufu akka sanniin hanqadhe. Kun haala rakkoo kanaa wajjin ta'uun beeku, Suudiin na dura ta'uun beeku, dalaga irraa baatu dalagaan harkattu. Dalagaa irraa amma anu eegan bahee torbaan 2 fixuuf kiyya. Bakka takka bakkaan dhaquun qabu, ilma Oromoo tokkotti achi goruu sitti hin dhiisan. Rakkoo adda addaa namni hojii hundarraa bahee bakka silaa jiru tokkuma ciciisu jira. Silaa yaaneeti karaa biyyaa dacha'uudha feena. Karaa biyyaa san kan deebinu karaa nutti cufamee jira. Karaan cufaadha namni Karaan hidhamu. cufa. Namni keenya ha silaa qabame mana hidha tortoru jira. Ha silaa kun dalagaa dhabee qoonqoon fixutti jirti. Sadaqaan silaa jirtullee hin jirtu. Wal bira goruun soda. Wal bira goruun sodaadha. Rakkoo addaa nu qabatee nu irra jira. Tana yoo Rabbummaan gaa furmaata nu kenne malee, yoo gaa karaa kana faa Rabbi nu banee, silaa gaa mootummaan keenyallee osoo dhufee nu guurate ammaan tana ni feena. Dalagaa duraan jibbinee irraa yaane amma silaa gala kara galaa san jaalannee jirra, akka itti galuu wallaalle malee. Dhuga. Akkatti galuu wallaalle. Akka itti galuu. Kanaafuu gaa iyyannoo amma fakkeenyaaf dhaamsee ati mootummaa Suudiitiif mootummaa Itoophiyaatti dabarsitu. Kanaafuu dhaamsi nan gaama dabarsuuf Rabbiif jaanii gaa maskiina as keessatti nuti kun dhumu jirra. Dhukkuba Rabbi abbaa uumee qaba. Rabbi nurraa kanallee haa deebisu. Karaa silaa nuu bananii haa qabame furmaata galuu. Kana kanii nan barbaadu. Mee amma wanni si gaafadhu ati gaamma dalagaa irra hin jirtu, amma akkana si bakka wal afaan dhufne, mee akkamitti soomana kana soomantee iidatan hoo arraan akkamitti iideessite? Akkaan itti iideessan qabu an ammaan tan akkanumatti namni ilmaan Oromoo bakka jiranii bira kaniin dhaqe na baqatanii, na baqataadhaa, na baqataa hanqa ilaa amma dilaga nama kanarraa eegaan deeme, amma deddeemumatti hin jiru. Kaniin bira dhaqe ilmaan akkanuma jaaramni. Osoo fayyaa qabdu akka maraataatti jechuudha. Akka maraatatti osoo fayyaa qabu kaniin bira dhaqe, aboo arabni nu dhiisu nurraa deemuu manaan jedhan. Akkaan ganama kana beetti nama mucumaa kana bira irra naa. An kan isin biraan gahaa jiru obboleessa keessan Baazir Jamaalii, sagantaan immoo sagantaa Biiftuu Show Oromiyaati, qophii haala Iid Alfaxirii wal qabatee ijoollee teenya biyya Saudi Arabiyaa jiraniif sagalee ta'uudhaan kan isin biraan gahaa jirrudha. Mee ibsa abbaa eenyu maqaa keetti himadhuuti hawaasa keenya wal barii, achi booda gara sagantaa keenyaatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo addunyaa irratti argamtan, nageenyi koo kan kabajaaf kan jaalala bakka jirtanitti na ga'u. An maqaan kiyya Faaris Abbaanee jedhama. Amma kan jiraadhu Saudi Arabiyaatti. Akkasumas ilmaan Oromoo addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu baga duraan dursee baga ayyaana waggaa ittiin isin ga'e isin jecha, akkasumas immoo rakkoo biyya Saudi Arabiyaa kana keessatti uummata Oromoo Assalamu alaikum obboleessa keenya. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Meegaa hordoftoota keenyaaf maqaa keetillee ibsiiti, iddoo hordoftoota keetii bakka amma jiraatullee ibsiiti, hordoftoota keenya waa'ee dhimma keenya dabarra. Egaa duraan dursee galatoomaa isiniin jedhaa, baga ayyaana waggaa geessan. Walumaanuu bakka ittiin nu ga'e. Baga geenye. Iidaa lanaa akka duraan irraa wanni ajaa'ibsiifadhu waa'ee dhukkuba koronaatiin wal qabate. Dhukkuba koronaa hammaan kana addunyaa irra jiru kana. Kana addunyaa sodaachisee jiru. Kanaan wal qabatee wanti ajaa'ibsiifadhu iidna lanaa alhamdulillah baga ittiin nu ga'e. Duraan dursee waggaa ga'u keenyaaf uummata Oromootiif baga ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Waan kana irratti waa'ee dhukkuba koronaa irratti kun waa'ee baay'ee nuti amma baadiyyaa keessa jiraannaa waan baay'ee nama ajaa'ibsiisu. Arabnilleen bakka waan nyaannu waan dhugnu nutti hin fiddu. Nama 20n bakka takka teenya dalagaa irraa nu ari'anii. Kanaaf duraan dursee falatti nu barbaada, uummanni Oromoo bakka jirtanutti, warra jireenya keessa jirtanu. Uummanni Oromoo bakka jirtanitti, ka biyya alaa, ka biyya keessa. Biyya keessa amma inni lanaa kun adda akka nutti ta'e, akka duraan beennurraa adda nutti ta'e jira. Namni walitti hin dhiyaatu, wal bira hin gahu, innillee takkaa eega dhalannellee waan kana hin agarre. Wal bira dhufuunis hin Wal bira jiru. dhufuun hin jiru, innillee dirree iidaa irratti hin sagadamu. Mana salaanne, nuti baadiyyaa keessa jirra, bakkuma jirru salaanne. Kanaaf du'aa nu barbaachisa, du'aa nu kadhaa isiniin jennaa, bakka jirutti du'aayin baay'ee barbaachisaadha. Du'aa nu godhaadha bakka jirtanirraa. Bakka jirtanutti. Salootii nu godhaa, du'aa nu godhaa. As keessa shurtaan halkanii guyyaa nu fiiskitii, kanaaf egaa yoo nu qabdee biyya galuun hin jirtu. Hin jirtu. Saahibni keenya meeqaan meeqa tarra baatii 4 baatii 5. Mana hidhaa jira. Mana hidhaa jira, gadi bu'uun hin jiru. Kanaaf itti nu iyyaa isiniin jenna, uummata Oromootti galatoome. Haa, xaa keenya guddaa galatoomi. Akkasuma gaa hordoftoota keenya, kun Biiftuu Show Oromiyaati. Biiftuu Show Oromiyaan gaa ijoollee teenya bakka hunda jiran akkasumatti ammallee irra deebinee kan isin wal barsiifnu ta'a. Maaliif rakkina keenya kanaatu guddaadha. Rakkina keenya kana ijoolleen ibsachuu waan fedhaniif bakka hedduuraan afeeraniitiin anis isaan bira dhufe. Yeroo ammaa kana hedduu takka rakkachaa jiran sababa COVID-19 kanaanii arabnillee hedduu takka nama akka godhu dhabee wanta godhu jira. Kanaaf mee ammas karaa itti aanu dabarra. Hayyee gaa hordoftoota keenya kabajamoof jaalatamoo, ammaan tanaas kunoo mahala biraa dheenee jira. Mahala biraa jechuun saahiba keenya ka biraa akkasitti kophaasaa iida godhe tokko bira dhufnee, kophaasaa illee jechuu baatu isaa fi namoota hanga tokkoon iida godhanii, amma garuu kuunis karaa silaa deemuu deemee, kuunis inni gaa mahala kanatti isaa tofe, biqiltuu kanatti isaa tofe, innis maqaa isaatis isinitti himuudhaan wal barra. Akkaataa keessa jiru kana gartee dhibee koronaan kun irraa nuun gahu jiruu fi akka gartee namni keenya asitti jiru kana kan nu himu ta'a. Maqaa keetiin jalqabna, obboleessa kiyya. Maqaan kiyyaa akka Suudii Arabiyaa keessatti Jaamboo naan jaani, an ammoo akka biyya na beekanitti obbo Magarsaa Abdulaadin naan jaani. Waa'ee dhibee koronaa kanaan baay'ee baay'ee takka rakkamnee jirra. Amma iitanallee karaa sirrii iida gammachuu saniin hin kabajne. Koronaan kun amma dhiibbaa guddaa takka waan nuuf fidee jiruuf akkasitti amma nama namoota meeqaan meeqa amma anuu mucaan saahiba kiyyaa tokko na biraa qotti dalaga irraa beete rakkatee, arabnillee ammaan tana baay'ee baay'ee takka arabnillee as taa'utti hin dhiisu. Guyyaa gaara keessa ooleeti achi booda deebi'ee halkan na bira bula. Waa'ee karooraa kana dhibee karooraa kanaan baay'ee baay'ee takka rakkannee jirra Suudi Arabiyaa kana keessatti. Falli isaa karaa kanaa gaa du'aa illee goone dadhabne, rabbummaan fala kana adduma haa yaadu. Atillee miidiyaa kana naaf eeruu keeti baay'ee takkaan si galatoomfadha. Homaa kun galatoome atis. Akkasitti waa'ee dhibee koronaatiin baay'ee takka rakkannee jirra akkasitti. Mee soomana amma dabarsine kana, fakkeenyaaf soomana dabarsine jirra, har'a guyyaan guyyaa iidaati. Mee soomanni kun akkam ture? Iidii har'aan tanaaf maal fakkaatti? Hagizee taaniitiin hogguu wal bira qabdee ilaalte. Iddii har'aan tanaa waggaa hin akka ilaale guyyaa jimmata sun natti hin geessu, jimmata duraaniitu jimmata gartee osoo koronaan kun dhufin sun natti hin geessu. Har'aan tana iddii har'aan tanaa baay'ee baay'ee takka iddii nama gaddisiifti. Maaliif? Waa'ee koronaa kanaa wal qabattee hatta biqaalaa dhaquuf baay'ee baay'ee takka rakkannee, amma biqaalaa waa dhaynee bitachuudhaaf har'a hatta bishaanii dhabnee ta'e akka tollee siin jee. Yaani sochiin hin danda'amtu, gamaa gamana deemuun hin jiru, aramtaan asitti hin dhufu. Baay'ee baay'ee takka rakkannee har'aan tana wallaahi. Keessaa dhugaa amma namni dalagaa irra jiru dalagaa irra jira, namni dalagaa irra hin jirre hedduutu lafa taa'u jira. Jirre jireenya kana jibbee kalaasan karagalaatiin deemaa jiru. Karagalaa deemuun danqaa jira, namni galchu hin jiru. Hidhaa jira. Hidhaa jira, baay'ee takka bas rakkoo guddoo keessa jirra waan Saudi Arabiyaa kana keessatti. Ammaan tana gurba saayimna ishee tokko silaaniif hanqaa ta'eef jibbeef silaa na qabanii jee hanga har'a bee waan qaba dhabee deebi'e takka illee ni jirti. Reebichi illee ni jira. Baay'ee baay'ee takka rakkoo tokko jira, rakkoo guddoo jira irraan tana keessaa guyyaa irraan tana Iidal Fixrii kana keessatti. Akkasitti illee gara miidiyaa keessatti naaf yeroo kanaaf baay'ee takka galatoomin sin jaa. Akkas egaa akka nuti warreettan addunyaarra jirtan guutuu keessatti, warreettan kan ilmaan Oromoo taatan, amma falli isin nu barbaaddan akka mootummaan Itoophiyaa mootummaa Suudii kanaa wal ta'anii kan hidhame immoo kan hidhamee hidhaa keessa mana hidhaa keessa rakkatu jiru akka bakka biyyaa galu. Akka isaa rakkatu jirus akka nuti nagaa biyya teenya galuu barbaanna, Oromiyaa teenya biyya badhaatu sani galuu barbaanna. Baay'ee takka rakkannee jiru. Warreettan addunyaarra jirtan kan feesbuukonnaa fi intarneetaa fi kana gubbaa jirtan akka nuyi jettan barbaanna. Ayyee, hordoftoota keenya egaa akkuma harkaa jirtan amma kunoo iddoon iddoo biraati tunis, iddoon tunis iddoo ijoolleen Oromoo dalayduudha. Ammaan tanaa obboleessa keenya kan biratti argamnu kana maqaa isaa nu himuudhaan eegala. Akkasumatti illee dhaamsaa dabarfachuudhaan eegala. Maqaa keetii badhuun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga ayyaana Eid al-Fitri isiniin ga'een jaa musliimoonni martiin. An Muhammad Arif Abdalalimiin jedhama. Hundi keessanuu baga jiraattaniin jaa, dhukkuba koronaa kanarrallee Rabbi isin haa baraaru musliimoonni martiin. Amma gaa kan jiraannu, kaniin dhaladhee godina Harargee Bahaa magaalaa Dadar Araddaa Hoffee bakka jedhamtutti dhaladhee, amma kaniin jiraachuu jiru Suudi Arabiyaa keessaan jiraachuu jira. Akkuma haaluma amma deemaa jiru kana keessatti gaa Suudi Arabiyaa tana addunyaa guutuu irrattuu dhukkubni koronaa vaayirasii kun dhufee namoota keenya hedduu rakkisaa jira. Keessaafuu biyya Suudi Arabiyaa tana keessatti ijoolleen teenya hedduu rakkachaa jirtu, hedduu hedduu takka. Sababa dhukkuba koronaa kanaan aramilleen dalagaa irraa baaseeti namni kun nama bira kaan dhaquu hin danda'u, hedduu guddaa takka rakkataa jira ijoolleen keenya ammaan tana. Hayyeegaa, mee Ramadaana ammaan tana soomanne kana akkamitti soomantee as geessee, akka nama tokkootti akkamitti immoo idarraan akkamitti dabarsitee, namoonni ati arraan tana gartee taateen ati agarte, iiddi tun iida bara dabareerraa, iida bara baroota kaanirraa iida akkamiiti, akkasuma immoo Ramadaanni amma dabarsine kun Ramadaan akkamiiti, fakkeenyaaf dhiibbaa akkamiitu Oromoo irra gahuu jira hanqammaatitti? Akkuma beekamu Ramadaanni inni baranaatii fi Ramadaanni durii baay'ee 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 garaagarummaa guddaa takka qaba jechuudha. Ramadaanni baranaa gaa akkuma dhufetti dabarsine waan ta'eef jecha malee Ramadaanni inni baranaa rakkoo guddaa qabaachaa ture. Dur namni keenya biyya tana keessatti, biyyi tun biyya amantii muslimaatiin beekamtuu taate, akkasuma nyaataa dhugaatii illeedhaan sirriitti sadaqachuudhaan, sadaqaa baafachuudhaan, sadaqaa baafachuudhaan, miskiina gargaaruudhaan, masjiidatti kan afxirroo achi booda hiraaballee mana nyaattaa. Ammoo barana namni soomana baranaa kana namni keenya irra guddaan timiraa fi bishaaniin, baadiyyaa keessatti biyyi tun ni oowwiti, namni waan nyaachuu hin danda'u, irra guddaa dhugaatiidha fedhaa. Ammoo soomana bara dabree namni asiira waan adda addaa uummanni Arabaa sadaqachuudhaan soomana bareedaa dabarsinee turre. Iidallee iida bara dheengaddaa ta soomana ta akkanaa tana nama keenya ijoollee teenyaa hojii walitti qabamnee iida akka ajaa'ibaa goonee, kunoo har'a akkuma agartan kana kophaati asitti naa taa'u jiru, ati na dhuftee haala kana dabarsine jechuudha iida har'aan tana. Keenya kabajamoof jaalatamoo Biiftuu Show Oromiyaa hundi keessanuu, sagantaan teenya akkuma itti fufte jirti. Ammaan tana immoo saahiba keenya tokko Hindiidha, lammii Hindiiti, lammii biyya Hindiyaati, asitti naannoo kana hojjetaniinis mee isa kanaas haala jiru afaan Arabaatiin gaafanneetiti namoota afaan Arabaa beekanii fi kana kanaaf dhaamsa tahaa, fakkeenyaaf rakkinuma uummanni walii galatu keessa jiru kana mumkin furmaata ta'uun oolu kunis kanaaf mee ni gaafanna. Ayyee, salaamu alaikum dura. وعليكم السلام. كيف حالك؟ كويس الحمد. عيد مبارك. عيد مبارك يا حبيبي. كيف رمضان؟ كيف عيد اليوم؟ كويس الحمد لله. كيف هذا عيد مثلا الحين هذا كوفيد 19 or كورونا فيروس، هذا بلاد يعني مشكله. مشكلة زيادة والله. كيف انت سوا سوا مثلا الحين انت روح بقالة، روح اجي صديق سوا سوا روح، كيف؟ ما يقدر روح صديق سوا سوا. بقالة ما يقدر روح. بقالة ما في. أكل شراب مشكلة زيادة. صح. كل دنيا لهن مشكلة. مشكلة. الحين سواق سيارة سواق ما في. ما في. بعدين مدرسة ما في، كل شيء واقف يعني شغل. كل واقف. أنت اجلس. رياض موجود صديقنا. كل واقف موجود. ايوه. بيت ايجار، بيت ايجار ما في فلوس. ما في فلوس. حق كهرباء فلوس ما في. ما في شيء، اكل ما في غرفة. صح. مشكلة زيادة. صح. هند مشكلة زيادة. بلاد ايه صح. नमस्कार भाइयों, इधर कोरोना मुश्किल बहुत ज़्यादा है। इधर का कोरोना इतना ज़्यादा हो गया, अभी सऊदी अरब पूरा 24 घंटे के लिए बंद है। अभी इधर खाने पीने के लिए मुश्किल, दुकान में जाने के लिए मुश्किल, अभी सब पूरी दुनिया में बस मुश्किल ही मुश्किल है। बस कोशिश करो कि सऊदी अरब से जल्द निकले यहाँ से। Okay, hordoftoota keenya sagantaa isaarratti na fakkaatti hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti.